Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Hordoftootni Abdii Hajii Tube bakka jirtan maratti nageenyi Rabbii Rahmanni Rabbii isin irra haa jiraatu jechaa, inshaa Allah guyyaa har'aa gorsan qabadhee dhufe, ergaan qabadhee dhufe, Ramadaanaaf tawbaa waan jedhamuun qabadhee dhufe. Yaa obboleeyyan, nuti ilmi namaadha, ni dogongorra, dogongorarraa namni qulqullaa'u hin jiru. Haa ta'u malee irra caalaan warra dogongoree warra gara Rabbii deebi'e jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf gara Rabbii deebi'uun ji'oota biraa keessallee osoo jiruu, keessumaahuu ji'a Ramadaanaa kana keessa sirriitti qalbii qulqulluu taateen, qalbii Rabbii waliin walitti hidhamtuu taateen gara Rabbiidha deebi'uu qabna. Yaa obboleeyyan, asiin dura, baatii kana dura gariin namaa nama gowwomsuun, nama sobuun, waan orjinaala hin taane orjinaala jedhee, inni kaan sammuu ofiidhaa araada adda addaatiin of adoochee, inni kaan ma'siyaadhaan, zinaadhaan, kaan ribaadhaan, haala kanaan ji'oota asiin duraadhaa dabarsaa ture. Haa ta'u malee ji'ni kun, ji'ni barakaa kun, ji'ni rahmataa kun akka nuti keessa of jijjiirruuf, akka nuti keessa Gooftaa keenya barruuf nuuf dhufee jira. Yaa namticha kheyrii barbaaddu, yaa namticha gara Rabbii kee deebi'uu barbaaddu, yaa namticha dhugaadhaan wanjala asiin dura dabarsite irratti gaabbitee deebi'uu barbaaddu, kottu, balballi Rabbiidhaa banaadha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam sahaabaa ofiidhaa kan ittiin gammachiisu, yaa baaghiyal khayri aqbil, yaa namticha khayrii barbaaddu, yaa namticha dhugaadhaan wanjala kee irraa qulqullaa'uu barbaaddu, as garagali, mee gara Rabbii galagali, ji'ni Ramadaanaa dhufeera. Yaa namtichi immoo wanjala asiin dura hojjechaa turte ammallee hojjechuudhaaf qophiirra jirtu, ma'asiyaa asiin dura dabarsite ammallee itti fufuudhaaf qophaa'aa jirtu, mee irraa gad dhaabbadhu, mee irraa dhaabbadhu. Yaa baaghi ashar aqsir. Ji'ni kun ji'a Rabbiin keessa wanjalamu miti, ji'a Rabbiin keessa ma'asiyaadhaan gara Rabbii dhufnu miti. Ji'ni kun ji'a rahmataati, ji'a maghfiraati, ji'a tawbaati, ji'a dhugaadhaan gara Rabbii keenyaatti deebinuudha. Rabbiin ilma namaa hunda, mu'mina hunda tawbaadhaaf affeera. Maal jechuun? Watuubuu ilallaah, gara Rabbii deebi'aa. Watuubuu ilallaah, gara Rabbii deebi'aa. Jamii'an, hundi keessanuu, ayyuhal mu'minuuna, yaa warri Rabbitti amantan, hundi keessan gara Rabbii deebi'aa jechaa jira Rabbiin. Naam, wanjala nuti ofirraa beekuu dadhabnutu jira. Wanjala nuti ofirraa hin beeknetu jira. Kan khayriidha seenee sharrii dubbannetu jira. Kan khayriidha seenee hamtuu barreessinetu jira. Kan khayriidha seenee waan adda addaa kan dalagnetu jira. Haa ta'u malee kana kan nurraa beeku, khayrii ta'uusaa sharrii ta'uusaa kan beeku Rabbii malee hin jiru, yaa obboleeyyan. Waama xiqqoo, waan dubbii xiqqoo hojjechuu dandeenya, dubbachuu dandeenya. Dubbiin sun ibidda jahannam keessa sii gad nu fageessuu dandeessi. Nuti kan ofirraa hin beekne. Kana ma'asiyaa kana hunda ofirratti baannee jiraachuu dandeenyaati. Mee gara Rabbii deebi'aa jechaa jira Rabbiin. La'allakum tuflihuun. Ni milkooftanii, milkii argattanii, duniyaa irratti illee ni milkooftanii, aakhiraa irratti illee ni milkooftanii. Waan sodaattan jalaa Rabbiin najaa isin baasa. Waan kajeeltan immoo Rabbiin isin waffaqa, isiniif kenna. Gara Rabbii deebi'aa nuun jechaa jira yaa garboota Rabbiidhaa. Wanjala hojjedheen jira jettee ofirratti mirkaneessuu dandeessa. Garuu wanjala kiyya kanarraa Rabbiin dhuguma naaf dhiisaa, naaf araaramaa jettee immoo shakkuu dandeessa. Na'am, yoo ati dhugaadhaan qulqulloofte, dhugaadhaan gara Rabbii deebite, Rabbiin kee araaramaadha. Warahmatu rabbika khayrun mimmaa yajma'uun. Warabbuka al-ghafuuru dhur-rahma. Rabbiin ati qabdu kun, Rabbiin gara kiyya deebi'i siin jechaa jiru kun abbaa rahmataati. Abbaa dhiifamiinsaati. Ka ilma namaatiif dhiisu, ka makhluuqa ofiitiif dhiisu. Mee gara kee gara Rabbii deebi'i. Yaa ibaadiya alladhiina asrafuu sin jechaa jira Rabbiin. Yaa warri daangaa dabartan, yaa warri of miitan, yaa warri ma'siyaa keessatti kuftan. Laa taqnaxuu min rahmatillaah. Rahmata Rabbii irraa garaa hin muratinaa. Inna Allaaha yaghfiru dhunuuba jamii'aa. Rabbiin wanjala hundaa dhiisaadha. Innahu huwal ghafuuru rahiim. Rabbiin ghafuuri akkaan namaaf dhiisaadha. Akkaan namaaf araaramaadha Rabbiin. Gara Rabbii deebi'aa. Gara Rabbii deebi'aa rahmata Rabbii argattu. Ilma kee keessa Rabbi barakaa siif kaa'a. Mana kee keessa barakaa Rabbi siif kaa'a. Qabeenya kee keessa barakaa Rabbi siif kaa'a. Jaartii kee keessa Rabbiin barakaa siif kaa'a. Ollaa kee waliin akka itti haala ittiin jiraattu keessa Rabbiin barakaa si keessa siif kaa'aati. Rabbii keetiin wal bari. Rabbii kee qabadhu. Gara Rabbii deebi'i. Duniyaa wal aakhiraa milkoofta. Yoo ati wanjala kee irraa deebite, wanjalli kee asiin duraadhaa sirraa haqama. Attaa'ibu mina dhanbi jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namtichi wanjala irraa qulqullaa'e, toobbataan, wanjala irraa toobbataan, kaman laa dhanba lahu, akka nama wanjala hin qabneeti jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kun gammachuu guddaadha obboleeyyan. Rabbiin anallee isiniinillee nu haa milkeessun jedha. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.